Arsii damu. Harargeen fuudha. Harargeen fuudha. Eeshi fiik. Fuudhi gaaxafeeti ani wayii si dhorke. Innaa Maali maaliif ati isin arsii fuudhuu qabda ati harargee fuudhuu qabda sittu naa murteessaa kan ijoollee xirqimirqii jaanjawaaf dhama'aaf jecha anaafatti akkamii wal lollaati munni guddaan dumaa Naa ijoollee. waliin lole dhagee wallahi anaanuu anuu namni keessaan natti barreessee jira. Lubbiyyeen hin ta'u harargeedha. Sigalee ajandaa wanti deemu jirus harargeen arsiin arsii si haa fuutu. Amma nu dhiisu ati maaliif anaafatti amma maaltu irraa nu dhorka jedhaar. Kana of daadhagino. Jechuun adda naafiti wanti adda nu daangeessaa hin jiru. Innaa akkaan dhaggeetta ajandaa deemu jirutti atis already nama ishnaas tuqee. Ajandaa deemu jirutti maal goota ati ajandaa irraa ati ana akkana oo ati na laali mee ati na laali na laali na laali lubbiyyee. Ajandaan amma oofamu kuni waan takka na dhagahi kaa. Arsii bakka hin bu'u Harargee bakka nama tokko arrabsee yookaan Arsiitiif hoolayyiin Harargee laqaaqaamtonni yoo wal lolte anaaf lubbiyyee wali bu'uu hin qabnu warroonni kuuwwan maatiin keenya wali bu'uu hin qabu sii galee qoshaashaan miidiyaa irraa qoshaashaan isii miidiyaa marra dhumata warri lafarraa nagahaa wajji jira warri soddootaallee nagahaan jira warri soddoota keetiillee kiyyaallee nagahaan jiranii kana Amma wanni beeku fakkeenyaaf amma anaaf fedhi. Fakkeenyaaf rabbi rabbi nutti hin godhin yoo bultii ijaarre salaamu alaikum kun gara sitti haasuu jira. Dhaga'i. Yoo ijaarre yoo wal funee haadha manaatiif abbaa manaa waliif taane warri kiyya warri kiyya warra arsiitiif nan kannan akkamiya anaaf itti wal jaalan. Warraaf warri nagaa qaba lubbiyeeti jedha dhagahi kaa. Warraaf warri Dhaga'i. nagaa qaba. Dhaga'i. Dhaga'i. Walaa qaban. Walaa qaban. Bukoo. Walaa qaban. Hayyee. Warraaf warri nagaa qaba amma warra Harargeen biyya Arsii warraaf warri nagaa qulqulluu qaba.